isiniif ni dhufa. Isinis ni qaqqabas. Ameen. Mandara keessatti maasii keessatti ni eebbifama. Ameen. Dhalli keessan midhaan maasii keessanis hormaanni horii qe'ee keessanis jaboonni abboolonni eebbifamoo ni ta'u. Ameen. Gumoon keessanii fi qodi bukoo keessan eebbifamoo ni ta'u. Sina eebbis achumatti naadhaa baay'ee sina eebbis. Mee nama si bukkee harka qabime. Eebbamma dubbatamu jireenya kee irratti ta'aa jira jedhi. Jireenya kee irratti ta'aa jira yoo ta'e jedhi. Guyyoonni fuuldura keetii jedhi. Guyyoota galateeffattudha jedhi. Jireenya kee irratti ta'aa hin jiru immoo yoo ta'e jedhi. Dubbii Waaqayyoo faana walii gali jedhi. Inni jedhi. Jireenya kee haaraa godhaa jedhi. Warri isinii gale cabsa ameen jedha sirriitti. Gosh afura ho'aa qabdu bakka. Inni jalqabaa dubbii Waaqayyootiif gaafa iddoo laannu inni jalqabaa jireenya moo'icha qabu akka jiraannu Waaqayyo barbaada. Jireenya gadaantummaa miti. Tokko tokko pheenxotaaf akka waan rakkinni hoodhaa hidheetuma Waaqayyo pheenxota qofaa fi eeyyameetti namoonni sammuun si namanu har'a gataa ba'a. Ani mee sagalee cal jedha. Sagalee cal jedha. Tokko tokko bar amma tajaajilaan humtootoo Waaqayyo sin eebbise wangeelawii mangistuun otoo guyyaadhaan guyyaa 30 suufii 30 geeddaree uffata ta'e bar asitti hin dubbattan malee inni immoo guyyaadhuma inni uffata geeddara mana amma barsaatinii guutee jira. Jijjiirama namaatiif Waaqayyo miqqanyaa miti. Namni garuu gaafatti jijjiiramtu miqqana. Qorqorroma xinnoo rukutate yoo ta'e eessaa fidee rukutate? Anta akka takka Waaqayyo waan hin jedhu beektu mee daddabaliituma nuu kenni gubi warra gubatan hin jedha. Inni naaf hin jedha macaafni waan ta'eef mee harka kaasi gara kootti. Daddabalee sii kennee haa gubusa si gaadu. Nama sadiif ta'eera daddabalee haa gubusa si gaadu hin jedhu. Uffannaan kee diinatti biddaa ta'u. Lafti kee haa eebbifamu. Kiisiin kee haa eebbifamu. Maal harka ol kaasaa si'a sadi eebbina argateera jedha. Lama. Isa sadaffaa. Ande bar mana xibaararrayyuu naannoftee eebbifamtee argitam. Eebba ijatti mul'atee badu. Kan isaanii amma qabu otoo jettanii dhugaa Waaqayyootu muriin qabu. Dhala isaaniitti hin darbu. Kan kee garuu eebbi Waaqayyo sagalee isaatiin sii kennu sitti immoo dhalaa dhalli kee nyaatee kan hin finneedha. Maal harka gara kootti maarraalaasee kaatee reelefeen eebba dhalootatti darbu har'a fuutee galtaan jechaa jira. Gaafa eebba dhalootatti darbu bartu hante nama biraattuun argisiista kana fakkaata jechuudha. Hela dhaggeeffadha. Macaafni qulqulluu pheenxota yookiin amantootaaf kan inni eeyyame eebba caaluun akka jiraattu iddoo jirtutti. Sariitire? Meetu Waaqayyo tokko naannoodha. Giddiin qabin haruman si tajaajilee gala. Nyaara natti badde yeroo biraan deebi'uu dhiisa maanni wanti bira. Hela dhaggeeffadha. Macaafni qulqulluu sirriidha moo sirrii miti? Otoo miti iyyuu itti inni kun seexana jedha. Hela dhaggeeffadha. Macaafni qulqulluu inni dhugaan kun maal jedha? Macaafa dhugaa dubbii Waaqayyo waan ta'e wanta as keessatti barreeffame kun dhugaadha waan ta'eef. Seexanni koo ati ilma Waaqayyooti. Dubbii sirrii akka ati qabdu. Maal? Isi siyaa ifatu Waaqayyo jedheen Yesuus. Hifatame jedhee ari'e. Seexannuun beekama. Tokko bakka naannoon irraa ka'uu didee waan sirraa ka'uu didee ficciitii natti hime Waaqayyo. Gurra keetu dubbii Waaqayyo dhiisee hamii buna irraa dhaggeeffata ka gurra kennite. Tokko waa'ee namaa too amattuu eessaa dubbii Waaqayyo asii dhageesse ol geessine. Asii baanii bar mana geesse intalli buna danfiste taanaan mi'a arfaffarratti deebisettiin maaliif beektu? Hamii. Nagaaraadhaan ija keessa lala. Nagaaraadhaan.
Maali. Waa'ee wangeelaa mangistummaa